Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamulan daawwattoota televezyiinii Haamiltan oduu yeroo kanaaf qindeeffannee isiniif dhiyeessaa oduu waliin ani Yusuf Horkiisaati. Matoota oduutiin jalqaba. Dorgommiin hifzii quraanaa biyyoolessaa tokkummaa fi waliif yaaduun kan itti mul'ate ta'uu pirezidaantii mana maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa beeksisan. Ji'a tokko booda gatiin bunaa waan gadi bu'uuf qonnaan bultoonni dafanii akka gurguratan biiroon qonnaa Oromiyaa dhaame. Haleellaa qilleensaa Ameerikaan Yaman irratti raawwatteen namoonni 53 ajjeefaman. Kunneen matoota oduu keenya guyyaa har'aatii gara oduu bal'inaan qindeeffanneetti ji'a. Dorgommiin hifzii quraanaa biyyoolessaa tokkummaa fi waliif yaaduun kan itti mul'ate ta'uu pirezidaantii mana maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa beeksisan. Dorgommiin hifzii quraanaa biyyoolessaa mana maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaatiin qophaa'ee fi naannolee fi bulchiinsi magaalotaa hundi irratti hirmaatan bakka hirmaattonni hedduun argamanitti xumurameera. Xumura dorgommichaa irratti haasawa cufinsaa kan taasisan pirezidaantii mana maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Dooktora kabajaa Sheek Hajji Ibrahim Tufaa baatii kabajamaa Ramadaanaa yeroo quraanni bu'e keessa dorgomtoota quraana kabajanii quraanaan kabajamaniin baga gammaddan jedhaniiru. Pirezidaantichi itti dabaluudhaan xiyyeeffannaan waajjira mana maree olaanaa mana maree olaanaatiin dorgommii quraanaaf kennameen gaaddisa quraanaa jalatti tokkummaa hawaasa musliimaa cimsuu fi wal hubannoo guddisuuf kan kaayyeeffate ta'uu ibsaniiru. Dorgommiin ol kaa'iinsa quraanaatiin geggeeffame miira namummaa, mararfannaa fi nagaa waloo keenyaa kan calaqqisiise ta'uu Dooktora kabajaa Sheek Hajji Ibrahim hubachiisaniiru. Namoota nageenya bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi poolisii federaalaa sagantichi nagaan akka xumuramuuf itti gaafatamummaa isaanii sirnaan bahachuu isaaniif Sheek Hajji Ibrahim Tufaa galateeffataniiru. Hoogganaa waajjira pirezidaantii mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Ustaaz Abubakar Ahimad gama isaaniitiin dorgommiin kun milkaa'inaan akka xumurame ibsuun Itoophiyaan biyya amantaa hedduu qabdu waan taateef amantoonni nagaa fi misoomaaf kabajaa fi walta'iinsaan waliin hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Itti aanaan pirezidaantii mana maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Sheek Abdul Karim Sheek Badreddiin sirna dorgommii hifzii quraanaa biyyaalessaa Itoophiyaa kana uummataaf du'aayii kadhachuun cufaniiru. Dorgommiin hifzii quraanaa biyyaalessaa mata duree quraanni madda beekumsaa fi nagaati jedhuun magaalaa Finfinnee addabaabaayii masqalaatti geggeeffame kanaan naannoo Oromiyaa irraa dhiirotaan Saaladdiin Abdurrahmaanii fi dubaraan ammoo naannoo Amaaraa irraa Haafizaa Kadir injifataniiru. Dorgommicha kanneen injifatan lameen konkolaattota ammayyaa BYD jedhamu badhaafamaniiru. Dubartootaan sadarkaa lammaffaan kan xumurte naannoo Oromiyaa irraa Sundus Abdul Razzaaq, naannoo Somaalee irraa Aliyaa Muhammad Nur sadarkaa sadaffaan xumuraniiru. Dhiirotaan Muhammad Awwal naannoo Amaaraa irraa sadarkaa lammaffaa akkasumas naannoo Somaalee irraa Abdullaahi Usmaan sadarkaa sadaffaan xumuraniiru. Xumuraa sirna dorgommii hifzii quraanaa kanarratti sagantaan afxiraa guddaan karaa irraa geggeeffamuunsaas kan yaadatamudha. Mana maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaatti dameen dubartootaa fi dargaggootaa dhaabbata tola ooltummaa fi misoomaa tooraa waliin ta'uun deeggarsa taasisan. Mana maree waliigalaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaatti itti gaafatamtoonni damee dubartootaa fi dargaggootaa dhaabbilee adda addaa daawwataniiru. Itti gaafatamtuun seektarichaa giddugala dubartootaa fi riifoormii fi guddina ogummaa egeree akkasumas mana barumsaa bultii addaa qaroo dhabeeyyii musliimaa Faaximaa Sheek Binti Mubaarak daawwataniiru. Daawwannaa kanarratti hooggantuun damee dubartootaa fi dargaggootaa mana maree waliigalaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Ustaazaa Faaxumaa Huseen dubartoonni musliimaa giddugalicha irraa fayyadamoo ta'an 50 ol ta'an jireenya isaanii duraanii keessatti amantii isaanii irraa fagaatanii kan turan ta'us karaa deeggarsa giddugalichi haala mijeesseen hubannoo fi beekumsa amantaa akka horatan gargaarsi godhameefii jira jedhan. Ustaazaa Faaxumaan kaayyoon daawwannaa kana manni maree olaanaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa musliimoota dhaabbilee kamiinuu keessa jiraniif michuu ta'uu agarsiisuu fi hariiroo dhaabbilee waliin qabu dhaabbataadhaan cimsuuf akka ta'e ibsaniiru. Ustaazaa Faaxumaan barattoonni musliimaa kanaan dura mana barumsaa qaroo dhabeeyyii bultii addaa kana keessatti bakka salaataa dhaban kaasaa turan furmaata argateera jedhan. Salaata malees barattoota kanaaf quraanni bireelii fi barsiisa islaamaa dhaggeeffachuufis haala mijaan akka argatan taasifamuu qabas jedhaniiru. Muummeen ministeera Itoophiyaa Dooktor Abiy Ahimad godaantootaaf sagantaa afxiraa qopheessan. Sagantaa afxiraa ministeera muummee Dooktor Abiy Ahimad masaraa biyyaalessaatti halkan lammaffaaf qopheessaniin godaantonni biyyoota garaa garaa irraa dhufan 200 keessummeeffamaniiru. Hirmaattonni afxiraa kunneen masaraa biyyaalessaa haaromfame daawwachuu ragaan waajjira ministeera muummee irraa argame ni mul'isa.
Majlisni magaalaa Shaggar koreewwan masjiidaa fi bakka bu'oota kutaa magaalotaatiif leenjii kenne. Leenjiin mata duree garaagaraa irratti koreewwan masjiidotaa fi bakka bu'oota kutaa magaalaatiif kennameera. Kanuma waliin manni mariichaa seera ittiin bulmaata masjiidotaa irratti marii gochuun mata duree hooggansa amantaa Islaamaa keessatti jedhu irratti Profeesar Ahimeddiiniin kennameera. Sochii gaarii majlisni magaalaa Shaggar qabatee jiru bira dhaabbannee haa milkeessinu jedhameeras. Baankiin Awaash maamiltoota isaa hordoftoota amantaa Islaamaatiif sagantaa iftiraa qopheesse. Baankiin Awaash maamiltoota isaa hordoftoota amantaa Islaamaatiif sagantaa iftiraa qopheesseera. Pireezidaantiin mana marii waliigalaa dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa Sheek Hajii Ibraahim Tufaa fi keessummoonni affeeraman biroon sirna iftiraa Finfinneetti qophaa'e kanarratti argamaniiru. Sheek Hajii Ibraahim Tufaa baankiin Awaash hordoftoota amantaa Islaamaa keessattuu imaltoota hajjiitiif gama maallaqa sharafa alaa dhiyeessuutiin gahee bakka bu'iinsa hin qabne baachaa jiraachuu himaniiru. Pireezidaantiin baankii Awaash obbo Tsahaay Shifarraaw gama isaaniitiin baankichi seera shari'aa irratti hundaa'uun tajaajila baankii dhalarraa bilisa ta'e kilaas kennaa akka jiru dubbataniiru. Baankiin Awaash sagantaa iftiraa kanarratti qotiinsa bishaanii masjida Anwaar guddichaaf mana barumsaa waliyaa cimsuudhaaf dhukkubsattoota hospitaala waliigalaa Itiyoo Xaabiib akkasumas hospitaala waliigalaa Amiin keessatti warra tajaajila daayileesisii argachaa jiraniif kan oolu birrii miiliyoona 20 ol gumaachuu beeksiseera. Baankiin Awaash dabalataan sagantaa iftira karaarraa guddicha geggeeffame irratti ispoonsara ta'uusaa beeksiseera. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Buraayyuutti sagantaan daawaa geggeeffame. Magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Buraayyuutti sagantaan daawaa mata duree Ahlan Ramadaan jedhuun dhaabbanni Islaamaa Guraabaan liigii dargaggoota Musliimaa kutaa magaalaa Buraayyuutii fi liigii dargaggoota Musliimaa magaalaa Shaggar waliin ta'uun qopheessee jira. Sagantaa kana irratti pireezidaantiin liigii dargaggoota Musliimaa Itoophiyaa Ustaaz Haydar Kadir argamuun ergaa dabarsanii jiru. Kana malees Dr. Jeelaan Kadir, Sheekh Abdul Latiif Taha, Sheekh Abdul Fattah fi itti aanaan pireezidaantii mana maree dhimmoota Islaamummaa magaalaa Shaggar Muhammad Ulaan argamanii ergaa dabarsaniiru. Adaamaa fi Mojootti hojiin adda cicituu humna ibsaa indastiriiwwanii hir'isee hojjetamuun ibsame. Magaalota Adaamaa fi Mojootti cicituu humna ibsaatiin indastiriiwwan hir'isuu fi hojiin bu'uuraalee misoomaa elektirikii diriirsuu hojjetamuu tajaajilli elektirikii Itoophiyaatti dameen Adaamaa beeksiseera. Humna ibsaa amansiisaa fi qulqullina qabu indastiriiwwan magaalota kanneeniif dhiyeessuuf hojjetamaa jiraachuun ibsameera. Baatiiwwan 8 darbanitti magaalaa Mojootti hojiin sarara giddu galeessaa kiiloomeetira 35.6 magaalaa Adaamaatti ammoo kiiloomeetira 28.5 diriirsuu hojjetamu daayireektarri damicha obbo Tahaa Ahmad ibsaniiru. Kana malees magaalaa Walancitiif sararri giddu galeessa kiiloomeetira 23 fi magaalaa Adeeksiisiif ammoo kiiloomeetira 11.4 diriirfamanii xumuramuu kaasaniiru. Bu'uuraaleen misoomaa elektirikii kunneen rakkoo adda cicituu humna ibsaa indastiriiwwan oomishaa 20 magaalota Adaamaa fi Mojootti argaman mudachaa turan hir'isuu eeruu isaanii ragaan tajaajila elektirikii Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Ji'a tokko booda gatiin bunaa waan gadi bu'uuf qonnaan bultoonni dafanii akka gurguratan biiroon qonnaa Oromiyaa dhaame. Ji'a tokko booda gatiin bunaa waan gadi bu'uuf yuuniyeenonni daldaltoonnis ta'e qonnaan bultoonni buna callaa of harkaa qaban yeroon gurgurachuu akka qaban biiroon qonnaa Oromiyaa beeksise. Hoogganaa itti aanaan biirichaa obbo Bariisoo Fayyisaa ibsa miidiyaaf kennaniin biyyoonni oomisha bunaatiin addunyaa irratti beekaman kanneen akka Biraaziil, Koolombiyaa fi Veetinaam ji'a tokko booda gabaa addunyaaf dhiyeessuu waan eegalaniif gatiin bunaa gadi bu'uu akka danda'u himaniiru. Biyyoonni buna qulqullinaa fi baay'inaan gabaaf dhiyeessuun beekaman ji'a tokko booda hedduminaan gabaa addunyaaf waan dhiyeessaniif buna biyya keenya irratti dhiibbaa uumuu akka malu obbo Bariisoon dubbataniiru. Bu'uura kanaan yuuniyeenonni qonnaan bultoonnii fi daldaltoonni Oromiyaa buna callaa of harkaa qaban yeroo ji'a hin guunne keessatti gatii madaalawaan gurgurachuu akka qaban dhaamaniiru. Gabaa addunyaa irratti barbaadamummaan buna Biraaziil, Koolombiyaa fi Veetinaam sadarkaa jalqabaa irra kan jiru ta'uu kan ibsan obbo Bariisoon ji'a tokko booda gabaa irra waan oolchaniif kan keenya hatattamaan gurguramuu qabaa jedhaniiru. Waggaa darbee fi barana alergii bunaarraa galii guddaan argamus ibsanii biyyoonni akka Biraaziilii fi Koolombiyaa hongee waggaa darbee isaa mudateen gabaaf dhiyeessuu dhabuun isaanii bunni Itoophiyaa gatii akka qabaatus taasisuu ibsaniiru. Barbaadamummaan buna Itoophiyaa sadarkaa addunyaa irratti akka ol kaa'uuf gamanumaa hojiitti seenuuf jirra kan jedhan obbo Bariisoon kan dulloome gamashuun haaraa hedduminaan dhaabuun gabaa keessa galuun murteessaa ta'uu himaniiru.
Haleellaan saayibarii marsaariitii irratti raawwatamu heddummataa dhufuun ibsame. Haleellaan saayibarii bifa adda addaatiin raawwatamus bara baajetaa kanatti lakkoofsi haleellaa marsaariitiiwwanii irratti raawwatamu haalaan dabaluusaa bulchiinsi neetwoorkii odeeffannoo nageenyaa beeksise. Bulchiinsa neetwoorkii odeeffannoo nageenyaatti qindeessaan damee infoormeeshin inshuraansii obbo Haniibal Lammaa dhaabbata pireesii Itoophiyaatti akka himanitti haleellaan saayibarii marsaariitiiwwanii irratti raawwatamu baay'inaan dabaleera. Obbo Haniibal itti dabaluudhaan gama dhiibbaa hamaa haleellaawwan kun geessisaniin yaaliin haleellaan misoomaawwan bu'uuraa ijoo irratti raawwatamaa jiru olaanaa ta'uu eeraniiru. Hattoonni odeeffannoo mallaqaa barbaadan dhaabbilee faayinaansiif kanneen hojii siyaasaa adda addaa hojjechuu barbaadan immoo dhaabbilee mootummaa irratti kan xiyyeeffatan ta'uu obbo Haniibal kan ibsan. Kana ittisuuf damichaan leenjiiwwan gaggabaaboon adda addaa duula hubannoo uumuu fi sochiiwwan garaagaraa miidiyaalee hawaasaa adda addaatiin geggeeffamaa akka jiran ibsaniiru. Haleellaan saayibarii bifa hedduu qaba. Kunis tajaajilli addaan citu haleellaa marsaariitii balleessuu, haleellaa maalweerii, ispaamii, iimeelii yaada badiitiin erguu, haleellaawwan feeshingii, fiishing attack akka raawwataman odeeffannoowwan ni agarsiisu. Namoonni soogidda nyaataa fi mijoofnee oomishaa turan to'annoo jala oolan. Naannoo Sidaamaa magaalota hawaasaa fi leekuu keessatti namoonni dhuunfaa soogidda nyaataaf ooluu hin qabne dhoksaan oomishanii kuusaa jiran harkaaf harkatti to'annoo jala ooluu isaanii gabaafameera. Abbaan taayitaa nyaataa fi qorichaa Itoophiyaa dhaabbileen maqaa daldalaa seeraan alaa shaggaa, shimaa fi soogidda liyyuu jedhamuun socho'an kunneen hojii seeraan alaa irratti bobba'an ta'uu adda baasee beeksiseera. Abbaan taayitichaa damee hawaasaa akka beeksisetti odeeffannoo hawaasarraa argateen soogiddi seeraan alaa maqaa daldalaa adda addaatiin hawaasaaf raabsamuuf yaadame argamuu isaa beeksiseera. Qaamoleen oomishaa fi dhiyeessii soogiddaa seeraan alaa irratti hirmaatan to'annoo seeraa jala jiraachuu fi dhimmi isaanii qoratamaa jiraachuu abbaan taayitaa to'annoo tajaajila fayyaa fi qabeenya fayyaa waliin wal qabatanii naannichaa beeksiseera. Hojii oomishtoota soogidda seeraan alaa to'annoo jala oolchuuf hawaasni tumsa taasisaniif waajjirichi galateeffateera. Abbaan taayitaa nyaataa fi qorichaa Itoophiyaa qorannoo gabaaboo geggeesseen oomishaalee soogidda minjaalaa gosa 44 adda baasuun seeraan ala oomishamanii gabaa irratti raabsaa turan adda baasuun uummanni akka itti hin fayyadamne hawaasaaf eeruu kennuunsaa ni yaadatama. Haamiltan irraa oduu yeroo kanaaf qindeeffannee hordofaa jirtu gara oduu biyya alaatti hin ce'a. Haleellaa qilleensaa Ameerikaan Yamaan irratti raawwatteen namoonni 53 ajjeefaman. Yuunaayitid Isteet haleellaa cimaa fi akkaan murteessaadha jette hidhattoota Huutii Yaman keessaa irratti xiyyeeffachuun kan eegalte sanbata darbe bitootessa 15 bara 2025 ture. Pireezidaantii Doonaald Tiraamp Huutiin galaana diimaa irratti doonii waan haleelteef garee kana irratti tarkaanfii kana fudhachuu ibsan. Yuunaayitid Isteet hooggantoonni gameeyyiin Huutii ajjeefamuu ibsus gareen kun garuu kana hin mirkaneessine. Hoogganaan Huutii Abdul Maalik Al Huutii Yuunaayitid Isteet Yaman haleeluu itti fufti taanaan hidhattoonni isaanii galaana diimaa irratti dooniiwwan haleeluu akka itti fufan ibsan. Dubbii himaan Huutii Anis Al-Asbaahii daa'imman 5 fi dubartoota 2 dabalate namoonni 53 haleellaa qilleensarraa Yuunaayitid Isteet raawwatteen ajjeefamaniiru jechuun fuula Tiwiitarii X irratti barreessaniiru. Namoonni 98 madaa'uu ibsan. Wiixata irraas Aljawfii fi Hudayyaa keessatti Yuunaayitid Isteet haleellaa raawwachuu Huutiin ibseera. Yuunaayitid Isteet kana irratti hanga yoona yaada hin kennine. Ministeerri ittisaa Yuunaayitid Isteet Peete Hegseth hanga Huutiin haleellaa dhaabutti oopereeshiniin misaa'ilaa itti fufaa jedhaniiru. Pireezidaantii Tiraamp haleellaa sanbata darbe wayita labsan hanga galma keenya milkeessinutti humna cimaa fi hedduu fayyadamna jechuudhaanis ibsaniiru. Kallattii dhaamsa Huutiif dabarsaniin yoo gocha kanarraa of hin quusanne akkaataa kanaan dura argamee hin beekamneen haleellaa isin irratti raawwata jechuudhaan dorsisa Tiraamp gareen hidhattoota Iraaniin deeggaramu Huutiin Israa'eliin akka diinaatti ilaala. Magaalaa Sanaa fi kaaba lixaa Yaman to'atee jira. Daawwattoota televezyiinii Haamiltan oduu guyyaa kanaaf qindeeffanne hanganumaan xumurra. Odicha qindeessee kan isiniif dhiyeessan Yusuf Warqiisaatii oduu birootiin hanga walitti deebinutti nagayaan nu turaa isiniin jenna. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.